Bareedduu tiyya irraas si afeeruu feete iyyaafadduun gammade. Duraan dursee ani egaa abbaa qabeenyaa guddaadha. Abbaa makiina malee hin qabu, Dubaayitti waa hedduu qaba. Abbaa qabeenyaa guddaadha. Dhufite bakka feeteen fuudhee si bashannansiisa, ati bareedduu tan harkannaan. Amma Dubaay jiraanna, feenuu Ameerikaan laaqana nyaanne, Itoophiyaatti kophee xaragannee bakka feene jiraanna. Mee haa ta'uuti har'a mee special fooduma tokko naa feeri. Itti adeemna taasawaa. Faantuma tokko yoo si afeere yeroo biraatiin iskaalaayitii si keessaa har'a faantuma dhaan baha. Faantuma tokko si afeera. Intalkaa jireeti maaliif ilman dhalle? Gobeessatti na haafamoo? Waggaa meeqa maaliif hin dhalle ilma? Bilaash na daleessiftaa? Rabbaa keetii seete. Ilma dhaluu qabda. Dafii ilma dhali. Ilma maaliif gaafatta? Jilba fuute moo ala fuute? Galgala jibba garaa haatti ishee galtee rafta. Haala kanaa ilmoo dhalan. Ilmoo akkamitti dhalan? Hin dhalu ilmoo. Deemu haa jilba fuudhe. Maaliin jee bara Oromoo tana yoo niif nuti subscribe goone yoo like goone maali qubaa nurraa citaan jaa. Hizbiin ni banataa subscribe hin kute. Nuti ni banannaa amata 5 amata 7 subscribe okkootan ta'a. Maali akkan subscribe godhaa Oromoo walaa gargaaru maal ta'a. Addunyaan nu bira kuttee jirti bara subscribe godhaa qubaan tokko bakka sana. Like godhi viidiyoo irratti subscribe godhi waan akka sirraa irratti nuufamoo jajjabina ta'a. Galatoomaa isin jaalanna.